Hojiiwwan misoomaa fi olaantummaa seeraa mirkaneessuun fedhii fi faayidaa uummataa guutuuf hojii hojjetamu keessatti dandeettii raawwachiisummaa fi tokkummaa ilaalchaan hoggansa cimee ijaarsa biyyaa fi nagaaf tasgabbii uummataa keessatti qooda sarara eegamu bahachuu danda'u uumuuf leenjiin dandeessisu karaa viidiyoo koonfiransiitiin muummicha ministeeraa Dr. Abiy Ahmadiin kennamaa jira. Biyya siyaasaa fi dinagdeen cimtee loote seentuu maraaf hin jilbeeffanne kan mootummaa cimaa qabdu ijaaruuf milkaa'ina tarsiimuuf hoggansa hojii isaa kaka'umsa. Ol'aanaa fi kutannoon raawwachuun fedhii fi faayidaa uummata isaa mirkaneessu uumuuf yaadame leenjii kennamaa jiru akka ta'e hubachuun danda'ameera. Tokkummaa yaadaa fi gochaa uumuudhaan hojiiwwan misoomaa biyya ijaaruu fi nagaaf tasgabbii mirkaneessuun badhaadhinni akka milkaa'u taasisuudhaaf leenjii kennamaa jirudha jedhan bulchaan godina Baalee obbo Abdul Hakiim Aliyyi. Hoggansi keenya jalqabaa hubannoo wal fakkaataa qabaate humna wal fakkaataadhaan yaada wal fakkaataadhaan gara hojiitti gaafa gale. Kaayoo badhaadhinni qabatee deemu misooma keessatti nageenya keessatti ijaarsa biyyaa keessatti karaa walfakkaatuun jechuudhaan yeroo gabaabaa keessatti badhaadhinna milkeessuudhaaf gargaara waan ta'eef leenjiin kun leenjii kanaaf kennamuudha. Akkasuma qormaatilee hojii keenya keessatti nu qunnamanis keessa darbuudhaaf humna horatee hoggansi keenya miseensi keenya badhaadhinna akka mirkaneessuuf fedhii faayidaa uummata keenyaa akka guutuuf. Leenjii dandeettii raawwachiisummaa cimsuu kennamaa jiru. Hirmaattonni leenjichaas leenjiin kennamaa fi jiru dandeettii raawwachiisummaa isaanii cimsuun karoora hojii bara 2013 kaka'umsaa fi ga'umsa olaanaan akka raawwataniif galaa isaaniif ta'uu dubbatu. Onni amma horannee fi dandeettii amma gabbifannee kanaan karaa guutuu ta'een halkan guyyaa boqonnaa malee hojjenne olaantummaa seeraa karaa guutuu ta'een kabachiisuu jalqabnee jirra. Daran kabachiisne nageenya uummataa kabachiifne uummataaf wabii taane uummanni akka nagaan bahee galuu danda'uu fi hojii misoomaa kamiyyuu karaa. Guutuu ta'e raawwachuu akka danda'u halkan guyyaa kan akka hojjennu leenjii nu gosse waan ta'eef yoo gadi bu'uunis kana karaa guutuu ta'een lafaan tuqnaa jechuudha. Rakkoowwan kanaan dura turan sanniin guutuu kallattii karaa itti hiikuu danda'uun imala badhaadhinaa kenna immoo leenjii milkeessuu danda'uu fi kaumsa guddaa ta'uu danda'u jedhamee fudhatamuun hin danda'ama jechuudha. Boorammoo kallattii fuulduraa maalinne waan jedhu san akeeka of keessaa qaba waan ta'eef hojii isaa karoorfate karaa guutuu ta'een keessaa bahuu keessatti illee hidhannoo isaa cimsatee dandeettii raawwachiisummaa wal fakkaataa ilaalcha wal fakkaataa ta'ee gara tokkotti dhufe. Raawwii hojii bara 2013 keessatti illee fayyadamummaa uummattootaa karaa guutuu ta'ee mirkaneessuu keessatti gaheen leenjiin kun qabu olaanaadha. Hoggantoota paartii badhaadhinaa sadarkaa guddinaa fi aanaa jiraniif leenjiin mata duree tarsiimoo ce'umsa haala yeroo keessa jiru jedhu irratti leenjiin guyyoota shaniif turu kennamaa jira. Hoggantoonni leenjii kana irratti hirmaatan akka jedhanitti leenjiin kun jijjiirama yeroo ammaa akka biyyaatti dhufe daran cimsuun fayyadamummaa hawaasaa mirkaneessuuf kallattii kan nu agarsiisudha jedhan. Sadarkaa kanaatti hoggansis yoo hubate miseensi keenya jijjiirama yoo hubate hawaasni keenya bal'aas yoo hubate. Galmi badhaadhinaaf akka paartii badhaadhinaatti yaadame hunduu hin milkaa'a kan jedhu amantaa guutuu qabna. Keessumattuu injifannoo kana yookaan jijjiirama kana duubatti deebisuudhaaf qormaatileen yeroo ammaa mul'atan maali kan jedhu tokko lama karaa jedhuun lakkaa'ame kilaaritiin irratti uumame hoggansi keenya kilaaritii sanarraa ka'e immoo hawaasa gajjallaa jiru kilaaritii uume akka inni milkaa'u gochuudhaaf gahee olaanaa qaba waan ta'eef leenjiin kun kan yeroo isaa eegee fi barbaachisaadha kan jedhu. Gaggeessaan keenya sadarkaan jiru sun. Ilaalcha wal fakkaatuu fi ilaalcha biyyoolessaa qabatee dandeettii raawwachiisummaa isaa cimsatee gara implementeeshin eeriyaatti yeroo bu'us gurmaa'insa sadarkaan jiru sana ijaarrate. Paartiin keenya gara badhaadhinaatti deemaa jira. Badhaadhinni kun immoo badhaadhinni tokko tokko maatii keessatti akka mirkanaa'uuf fayyadamummaan hawaasa keenyaa akka mirkanaa'uu danda'uuf hoggansi keenya xiiqiif fudhata kutannoodhaan bakka deemetti bakka hojjetutti akka inni hojjechuu qabu leenjii kanarraa waan guddaa argannee jirra. Jijjiiramni amma mul'ate kun itti fufuu akka inni qabu jechuudha. Otoon dhaabbateen saffisa barbaadameen akka itti fufuu danda'uudhaa fi. Hoggansaaf ijaarsa dandeettiisaa akka inni cimu godhuudhaaf jechuudha. Rakkoolee gama siyaasaan jiran gama dinagdeetiin jiran akkasuma gama hawaasummaatiin jiran akkamitti furuun danda'ama kan jedhu irratti bal'inaan. Mari'achaati jirra. Paartiin badhaadhinaa sabaa fi sablammoota hammachuun hojii isaa keessatti milkaa'ina guddaa galmeesseeraa jedhan bulchaan godina Hooroo Guduur Wallaggaa obbo Biraanuu jira. Qaama siyaasaa kamiif mootota biyya kana keessa darban keessatti kan hin milkoomne sabaa fi sablammoota hunda kan hammachiise daangaadha daangaatti naannoo kan hammatee socho'aa jiru. Paartiin badhaadhinaa kun itti milkaa'eera. Milkaa'ina kana itti fufsiisuuf hanqinaalee jiran furuuf leenjiin kun tumsa guddaa qabas jedhan. Boris Iftaanis hoggansi garratti kaasaa ture bakka nama dhaabbatu sirnicha miidhu rakkoo toora kan bakka
ilaachaan gochaan makamee jiru toraraas tokkolleen jiru jechuudha. Maaliif hundeerraati uummata kana amansiisnee kan keenya godhannee diinaaf seera diinaa qulqulleessuu dadhabne yoo jedhu kun boqonnaatti aluutus bal'inaan nama irratti immoo baheessa. Paartiin badhaadhinaa hawaasa siyaasa diinagdee tokko qabu kan ijaaruu fi rakkoowwan jiran furuun fayyadamummaa hawaasa mirkaneessuuf hojjetaa jira jedhan daayireekteera olaanaa ejensii dhimma hawaasa misoomaaf kaafamu Oromiyaa obbo Galaanaa Nuuressaa. Ammas paartiin keenya waan xixinnoo irratti rarra'ee paartii deemu akka hin taane wantoota gaggaarii waliin qabnuuf beekamtii kenne rakkoo keessa keenya jiruuf akkamitti irraa baranna jedhee waan xixinnaa irraa ba'ee paartii bal'isee yaadu akka ta'u ishii kana sirriitti qabannaan. Chaalenjii gara fuulduraa nu quunnamu burjaajansa gara fuulduraa asiif achiin dhufuun qixxaan itti fayyadamuun akka danda'amu sirriitti ilaaluun barbaachisaadha. Amma biyya walii wajjin ijaaraa jirra. Biyya hunda keenyaaf ta'u ijaaruudhaaf duudhaalee biyya keessaa qabnu irraa ka'uun.